Lafatti darbaa kana. Hey. Bareedaadha. Namni kalee ulaan adda jiru gaachatti mijattuuni. Kashee kamii? Maal jettaadha? Maal asii qabdan? Waa tokko nurraa dhiisi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa kun warra furaan keenya soomanaa kana fakkaata. Dura adda roobnee dhaabbadhu. Akkasitti kottaan wajjin furaa kottaan furraa soomana guyyaa 11ffaa 11 immoo 11ffaa isaarra. Isin garuu yuutuubaan baneera. Yuutuuba amma diimaa kana keessa akkatti nyaatan. Kun laal akkasuma baqeeffatu jirra habaabis maasha Allah kuni sulbata kuni surbaadha kuni sasiira Saambusaa. kuni saambusaadha maasha Allah. Qabigaa. Furee jira shurbaanis kunoo Kana beekna. laa akkana furaa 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 furaa. Hanga qabdu. Bunaranii furdaa jee. Kana addi. Itteebi. Gurbaan yuutuubarra numaru jira maal qoqqoodha. Laaba sadii. Akkana murta. Akkanatti boruu naan jenneeti. Boruu fi boruutti furra jenne. Keef yaani fidi. Ati waa kan namni siin jee qaalii godha. Ija fidi kaa gama. Kalaas humna muugee furdootis kaliifachumaa. Ati hoo sirraa addamurra? Laa laa siga ati keessummaadha nyaadha. Ati ati nyaata ati. Dhayi Qaxxaanii furdate yoo. Boo naqe haa. Guyyaa itti noolle hin tolchette. Fixattee mi? Fixanne wili. Obboleessa ofirraa hin baasaa kamna goote. Aboo si nyaadhusi. Boo ta'uu bahaa jedhu jee kamna godhutu jiru. Birraa baaf taatu hin baasin. Abboon hin baasa fixattee mi dalagaa. Hin fixanne dalagaa. Wanni inni irra yaa'u jira. Faayinii siif deemi. Waa kana dura nyaadhu haa. Haa ilaa fudhaa. Mana kana waan akka numa nyaata. Oo namni nama taamu hin jiru namni waan harkate haa nyaatu ni maal obboleessa. Bara tigeelle saamicha. Nama manni kun affaara jiru nu godhame. Gurbaan kun duraanuu isaa afaan nu kanneen namuu isaa ofii nyaannee jiraachuu jirra. Akkanni kami. Darboon mana iddoo keessan taatu wallaahi billah. Hin taatu. Namuu isaa bataatii ala fuudhu amma Sitti gidduu. wallaahi isaa Naa keessa kaa. nyaatu jirta malee Mahammadiis keessa jira. Isaa kana keessa. Wallaahi billah. Namayyuu nu jahanuu isaa addan maree fiixiin kaa'e. Garuu ammoo Akkasuma fa'a. nurra nyaatu jira. Wal naquun tun. Dhawaa. Hidhaa. Kan naquun tun sirrii miti. Kalaas. Anan guyyaa amma firii lamaan nyaadde. Seera buusu. Ulfatu. Kanas siin irratti. Lama nyaadde lakka. Tokkoon naaf akka seeraa addunyaatti. Saambusaas qiyaasa keeffattee jirtaa beekta. Finfinnee lamaan nyaadde. Waan booda dhiiftu guutuun naqeef. Akkasumarratti fita. Laal ansaan duraan Olbata bar silaa guyyaan finneennuus laal furdite. Anaa godhe saba warraa. Yaa Hulaanyuu dhadheessaniitu tokkan si godhe fakkaate. Ulaa wanna sun maallaqa kaayanniitiin ta'e. Ahlul khayriidhaan si akhi. Wanni boo. Cufa kaata gana ni gaa. Maal? Waa lama. Ittiin jiru walla. Wallahi itti jira. Stop ta'ee jira. Akkan nu waraabda. Waa lamaan boo maal himaa? Haa takka harabaadha. Takka kiraadha. Kiraa kiraa. Laa laa kiraa gonkuma jedhanii asin dhufan. Jarree ofii dhufaa himma. Wallahi. Wallaahi. Sheekan beekanii bar sheekan guyyumarraa dhufeetumarra qaban ittiin kannu. Wallahi. Yaalii laal manni kun bara abbu sadii nurra gurgurame. Fiddi mee. Ee abbu sadii gurguramee jira. Sadii nurra gurgurame. Tokko yoo ta'u gurguramee macarashaa booda. Usmaan jiruuti. Baatii jaamu. Intaltinis nama biraa ergitee deebra wanni naaf fuudhi ittiin isaa ba'a. Intala beete. Mana dhalaa bitatee jalaa gubbaa. Amma. Duraan adda adda bara. Duraan manni gubbaatis nama biraa qaba jalaas nama biraa qaba. Amma ol irratti deebite. Katamaa irraa bitan. Karaa duraan miliyoona 4 moo maaliif bittee biteeti baatumaa xiqqoo taa'ee kiraas fudhatee miliyoona 8 moo maaliif gurguree kute keessaa. Bicha qoyisuun. Biyya tana maallaqni qaalii kan jiru lafaa fi manni qaalii maali? Azima. Biyya miliyoonni kana oli ijaara miliyoonni 2 miliyoonni 3 ijaara kana oli ijaara. Alla biyya teenya barboo akkana godhadhu boo hiiqnurraa. Biddeen bootiin agarsiisaa. Haa si garsiisuu dhiisi haa ati Tanaan garas suuqa. Eegiga. Namni akkatti nyaatu hin beektu siif hin tolcha. Ana qabbanaa olee jira. Qabbanaa'uu miti haa fide akkanattiin sii ciraa. Kun kana mucaa duraan qabee. Ati asii jira. Maali? Bara malaa si qaqallisee akka afaan si Naa ta'u wallaalee ta'an maaliif nan gara nama kutadhee dhiiban. Bara nyaachuu hin deemu. Siif hin tolcha bas yaani. Deemii. Eessa geessi? Jalaa dhokoeffadhu. Ilkana dha'uu jira haan jee bara nyaachuu dadhabuun. Keessa dha'u jira tolbata dhugaa. Tolbata qaceefitti kaasaa keessa. Otis uummata kan haa. Gurbaan kun Waan garaa akkasan taanee wallee. Inni wanni itti yaaddoo jiru bara waa tanaa miti. Galee. Namni akka biyya walaa hin lallabu jedhee. Annaa fi buskunni fedhan inni hin uummata biyya biraatiin. Mee bishaan san ta'e. Bishaan ta'e. Mee geemaataan sii dalagaa. Warra burqaa baqa illee abbaa takka fidee koo geemaataa si quubsuun sii dalagaa. Wallaahi. Khillee kaartoon takka ni finnaa. Dhuma kaartoon tokko fidadhu geemaanni si galee akka dhadhaa arabaa sanii yoon hin xas godhee siin ka'e. Si quubsa gaa guutukku garagalfattullee haala haala. Rabbiis. Gurbuma kanaan na ajaa'ibsee qalaasa akka itti ol qabu. Soomana dhufu inshallah. Haa dhufu iddaan. Ayyo. Jabaan gadi booba. Jabaan booba abbaan. Maaliif jettu? Takkittumaan bargaa'ee ati wanti na hiraarsitee akkas jeesan faayyaa akkas jettaati yoo feete. Takkittuma wanti inti hirkisu sun na hiraarsitee. Har'a sanirra walleen fiddu. Amma ollaan qixaamni kan itti jala jiru. Ni ante sana akkasuma alla. Madab diini bidda dhiibbaa boor madab diini bidda. Madab diidummaa ta'e yaarra bakka rakkate taate nuti jala osoo natti harku. Baraknijje keessummaan sirra jirti ati gabbee fidii siin jee malee waan biraa hin jennee biraate. Eegaa. Abbee yoo beete bari inni haa fidu. Lakki aan akkas hin jiru. Amma sii galtee? Fagoo ameer bikka bidda dhiibbaa suma. Namni beekaa harkutaa. Amma gaa walitti fidan. Oggaa isaa irraa ba'an osoo wanti san dhuftee ulaa jannaban goone fidan. Shaayii duratti dhibbar mana meeshaa yaawatan. Meeshaa walaa cufan. Tibba kana fidan. Biddeen. Iddoo. Hiraaba shooroo dadhabnee biddeena goone jennee. Viidiyoo irraa xixiqqaa haa. Maal taate viidiyoo namni akkasii ilaalu.